Soomaali miya? Soomaali maaha, wayadaa was. Abdi asli ibidda keessa na kaayee deeme yaa Oromoo. Asli fidanii ragata yookaan kana afaan foddaa. Asli maaliif afaan gurra dhaabbatu kana. Biyya na balee. Daabboon takka mul'atu wallaa kun jilbaa kana daabboo seete kun jilbaa. Bakka akkanatti qabantu mul'ate. Sun daabboo sun daabboo. Motora kofoni. Wallaahi dukkana. Wallaahi lazima akkamitti mi'a san gaddeeffadha amma yaa Oromoon. Maal ol baafte nu? Ati hin jirtu ree kun ol baase. Wallaahi irra kenne asli kana wajjin wallaahi amana qabattee bara. Sirba itti banuuf kaanee sirbina. Gannafnuu kaanee. Bakka itti sirban hin jiru adeeroo laa. Eessa jirta? Hoteela jirta? Oromoodhaa baran adeeroo. No jechuun ma bilillee nuti amma Oromootu faranjii wajjin tare. Never ever, ani Oromumaa wajjin malee faranjii wajjin wanta wanni waliin na fidan jiru. Biyya isaanii keessan jiraadha malee aadaan keenya adda, amantaan keenya adda, kararri keenya adda hin jiru wanni isaanii waliin na fidan. Biyya tana keessa jiraachuun ala isaanii wajjin hariiroo biraa godhuu hin qabu ani. Kaayyoo hariiroo biraa hin qabu. Heerumuu hedduu Oromoon heeru malee. Argattee? Hangaadhuma waggaa 5 wal jaallannuun qabaame Ameerikaa irraa. Eenyuun inni? Sitti himumaa barbaachisare. Obboleessa kee jireen sirraa laaluu qaba. Asiin sitti himu yaa asli wanni asirra bu'e wanni meediyaarra dhufe dhadhaa ibidda bu'e. Baay'ate bultii si diiganii. Wallaahi laazim wanni gaafa kan sheekana harkaa fuudhanii gurbaa barbaadanii sponsor maallaqa walitti buusanii walitti nu garagalchanii yoo nama asirra dubbatu. Iftuu takka eessa reeta jirti sira? Wallaahi sitti hin kijibu, iftu wal qaban qabnu nuti long time. Maal hafuurri isii bade akka waan nama dullachi faranjii irra cirrisee achumaan dhabamu. I don't know, kanarraa waan siimuun beeku ani wallaahi. Beeri dullacha faranjii qammafte Oromoo irraa fagaatti bar biyya faranjii kanatti. Wallaahi ani hin beeku gaa akka rabbi ani. Wallaahi. Ati akkamiin beekte? Beekaree doktora. Asli wallaahi duujubatee nyaadhu yaa asli ani. Wallaahi Oromoo irraa fagaatti faranjii qammafnaan nadhoon biyya faranjiitti. Akkas. Dhiirtiin fagaattu immoo dhiirti teenyarra guddaan dhalaa faranjii hojii jirti, garuu Oromoo irraa hin fagaattu Oromoo dhiirti Oromoo. Dhiirtiin fagaatti. Dhiirri maaliif hin fagaanne beektaa? Dhiirtiin faranjii sun afaan Oromoon beektu waan ta'eef akka feetetti dhuftee ta Oromootitti haa ta'u. Ani iftuu waan dhabamteef garuu hin beeku. Garuu dhiira Oromoo Ameerikatti illee na ijoollee teenya nama hedduu faranjii qabu ni beekan dhiira Oromoo. Garuu Oromoo irraa hin fagaatan. Isin maa dhugan tarree yoo alagaa argattan nutuu isinirraa hin fagaannu. Ani karoora hin qabu faranjii wajjiniin walitti hidhachuu. Shamarran. Yaa Soomaali mi'a. Soomaali maaha, wayadaa was. Hooyadaa was adigii fanaxdii fanaxdayda ku dhashay ee. Hanaa qoslan. Hanaa qoslan anaga. Xii. Nasra rabbi. Sug, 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 walaahi. Sug. Ma Soomaali baa taawan. Fanaxda yaa lagaa cunin. Na adi Soomaali miyaa taqaanaa? Ma adaa soo dirsaday mise isagaa ku soo qabtay? Adiga Soomaali baaba tahay sax? Haye, adaa soo dirsaday mise isagaa ku soo qabtay, ii sheeg. Isagaa soo qabtay. Asli si as qabee miciyyo. Laa wallahi natti erginaan accept godhe. Waxay eeg wuxuu yidhi iyadaa soo dirsatay buri walaal wiilka waa wuu ku caayayaaye aayar uu ka looxay walaal ka tag. Wuu ku caaynayaa marka afkiisa afka aniga ilaahay muxuu ii siiyey. Qabe. Malee amma waan amma siin jedhe san salaamata rabbi seeyaa jedhi waan amma siin jedhe sanu salaamata rabbi Ayba seeyaa. Horta gabaano Oromadu fiiri, Oromadu way tuugsataa ma anu kama carara dee wuu ku caanayaa ka carar kuti naa waxaan Oromadu Waan amma siin jedhe sanu waan salaamata rabbi seeyaa. Tuug anaa kuu sheegaa. Lagaa cunaaday Tuug anaa kuu sheegayaa. Anaa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa? Anigu has ayta ma moodin bay guri waan ku salaamay un buu yidhi. Waa salaamtiisa saasuu dad Soomaali salaama. Maya, hooyada was markuu leeyahay Oromi isdhihi kara hooyada was. Waan weydiinay maxaa saa ku tiri, waan ku yidhi wuxuu ku yidhi in anigu nabad waan weydiinay buu yidhi. Ma fiican tahay buu ujeedaa. Adu xaggee ku maqneed dhulka aniga caayay adu haddana soo baraarugto? Anigu waxaan kuu sheega, anigu shaqo kuma hayee, inaan kula sheekaysano ma rabe, wiilka la fahmaye, wiilka la sheekayso walaal. Ma rabe, shaqbaya shaqba dhashay shaqshuqada laftirkaaga aamusanaya isagana meeg ba u qaadanayaa. Afkaaga intuusaa leeyahay afkaaga saas. Afka waxa way laga bahalkeenaya. Afkaaga saasuu leeyahay afkaaga. Hala aabbaha ku yaale Gabadha dhibno afkaaga. waa daawashaan. Aabaha ku yaal. Afkaaga kanoo kale weeyaan. Adaan kuu sheegaya xabiibti macaane. Hooyo, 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 hooyo. Hooyo daawas. Fanaxdiyaa lagaa cunin, fanaxdiyaa lagaa cunin. Afkaaga saasoo kale waaye walaasha macaanay, afka ballaanay, afkaaga eeg. Abay fiiri, adiga hawl bay kuu socotay miyaa? Afbay afkaaga kanuu ku eega koobkanoo kale oo saas. Sida iigu soo booday hawl baa qabyo ku ah miyaa? Maya, afkaaga bannaan. Miyaa shaqo ka haysa sharmuuta iyo shaqbada iyo shaqshuukada ee naasaha kala dheerdheer? Kanoo kale waay no. Maya, adiga hawl baa qabyo ku ah, maxaa ku haya? Adiga ninka wiilkayga kaala aniga adiga soo socda. Abdi asli bitakesana kayadi meya uru. Amma wali direetiin deeme asliin arrabsa, wallahi alazim Nasraan sira gatu jirti, kootu jaan deema Aslii fida, yaa Aslii fidanii ragata yookaan kana afaan fooddaa Aslii maaliif tika afaan gurra dhaabbatu kana deemaa naa fida, deemaa naa fida, jaartii Soomaalii wal afaan na kaayee jira, kakaaruu ilkeen keessaa jabte fakkaatu kunillee deema naa fida, gabricha ilkee kana fida, Aslii Oromoo yookaan Aslii ragataa deema fida, Soomalitti na arrabsisee deema. Asli ilkee fooddaa gootee yoo dhufuu baatte wallahi sin ragata. Yaa gabricha simbaan Asli ilkee fooddaa gootee yoo dhufuu baatte sin ragata. Oromoo narra laalina, intala Soomaalii arrabsinaan jee dura na dhiisee kute ragaa naa taa'is. Intala namaa arrabsee.